Finne jee. Afatattakhiduunahum wa dhurriyyatahum awliyaa'a san. Haaya maa ashaattum jechuun warreen isin duuba gaa gabbaramaa godhattan san awwaan finne jee. Khalqa samaawaati wal ardi jechuun dhugaadha. Uumaa samii fi dachiidha waan finne jee. Uumaa samii fi dachiidha waan finne hoggaan samii fi dachii uumu isaan bira waan finne immoo. Walaa khalqa anfusihim jechuun uumaa lubbuu isaaniitiis waan finne immoo jee. Walaa khalqa anfusihim jechuun uumaa lubbuu isaaniitiis waan finne. Yoggaan lubbuu isaanii uumuus isaanii waan gargaarsifanne jee. Hayya kanaan dhugaadha mee maaliif gabbartan jechuudhaaf deema gaabboleessu. Nama gartee samii fi dachiin uumin ka lubbuu isaaniituun uumin mee maalumaaf gabbartan jechuudhaaf deema maashattuman isaan waan finne. Orma isin gabbartan kana waan finne khalqa samaawaati wal ardi jechuun dhugaadha. Uumaa samii fi dachiidha waan finne waan wajjiin hin uumne jee. Walaa khalqa anfusihim jechuun dhugaadha. Uumaa lubbuu isaaniitiis waan finne. Hoggaa lubbuu isaanii uumuus isaaniin hin gargaarsifanne jee. Wamaa kuntu jechuun ani waan taane. Muttakhidha almudilliina jechuun warreen karaa haqaarraa nama maysu ka godhatu waan taane jee. Warreen karaa haqaarraa nama jallisu ka godhatu waan taane jee. Aduda gargaarsa ka godhatu waan taane immoo jee. Adudan jechuun gargaarsa ka godhatu waan taane jechuun nama karaa haqaarraa nama maysu zaalima Ka karaa malee karaa nama qaceelchu jechuudha. Karaa hallayyan nama geessu kun karaa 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 kanaa bakka gaarii si geessa jedhee nama qaceelchu san an ka gartee duuba gaammallee gargaarsa godhatu hin taane zaalima. Aaya akkana. Aayata biraa keessa maal jechuudha jira qul ud'u alladhiina zacamtum min duuni illaahi mee warra rabbii gaditti isaan shariika rabbiiti jettan san mee yaammadhaa jiin. Laa yamlikuuna isaanuu hin danda'anii mithqaala dharratin hanga mithqaalu dharraadhaa takka fi samaawaati walaa fil ardi samii keessatti usumaa taruu hin danda'an dachii keessatti usumaa taruu hin danda'an wamaa lahum fiihimaa min shirkin jechuun isaaniif hin taane samii fi dachii uumuu keessattis shirkaan tokkolleen isaaniif hin taane jechuudha bootaan isaan uuman kan bakka san baruu gartee duba gaa ooliyaa abaluu uumee jaan numan jiru yaa wamaa kanannaan dhugaan wamaa lahum jechuun isaaniif waan taane minhum min zahiir jechuun gartee duba gaammallee isaanirraa namni rabbiif gargaarellee hin jiru ka dhagaa tokko ol kenneef guyyaa samii jaaru guyyaa dachii jaaru ka armaataa wajjin naqe numan jiru jechuudha. Akkana jeen walaa tanfa'u shafaa'atu indahu isaan biratti illeen walaa tanfa'u shafaa'atu magantaan isaanii hin fayyaddu indahu rabbi biratti faayidaan qabdu je illaa liman adina lahu nama rabbiin magantaan as seeni je'een malee sa maaliif gabbartanii maa iffixxan jechuu waan biraa keessa waan biraatti ooliyaa maarreen nu shafa ooliyaa maarreetu kana nu godhe jettanii gartee duba gaa maaliif humna hin qabanii maaliif gartee iftaabdanii jebboleessa. ويوم يقول ويوم يقول jechuun guyyaa rabbiin jiru sammee dubbadhu immoo jee. نادوا Naaduu lallabadhaa guyyaa rabbiin warreen gabbareen lallabadhaa jiru sammee dubbadhu immoo jee. شركائي Mee ormaa himi jechu wayooma yaquulu guyyaa rabbiin jiru mee ormaa himi. Guyyaa akkasii addeemuudhaa taa'aa naaduu jechuun lallabadhaa. Shurakaa'ii jechuun shariikan kiyyaan gaafa duniyaadha. Kan gaafa duniyaadha naa gootanii na wajjin gabbartan sanin lallabadha. Lallabadhaa hoggaa rabbiin juun sammee dubbadhu isaan xixuudhaaf jecha jee. Hogguma azaabni itti jabaatee bakka seenan wallaalan namatti hirkatan. Waan itti hirkatan yoggaa dhufan hoggaa dhaban meeqa duraanis isinii wama gabbaraa turtanii waa akkanumatti hin turre. Warra silaa gabbaraadhaa shariika rabbiiti jettanii gabbaraa turtan sanin lallabadhaa. Cinqii tana keessaa haa isin baasuu jedhan. الذين زعمتم الذين زعمتم أنهم شركاء لله isaan shariika rabbiiti warra gaafa duniyaadhaa jettanii jettan sani duuba gaammallee meela sani lallabadhaa guyyaa juusan mee dubbadhu jee. دعوهم Fada'uuhum jechuun isaan kan isaanin lallabatan isaan yaammatan jee. لم يستجيبوا Aboo nu dirmadhaa dhumneeti jiruu keessan jirruuti. Tanaa jecha gaafa duniyaa isin gabbarree nu dirmadhaa jaanii. Nu dirmadhaa jaanii kan isaan isaanitti duuba gaa isaan yaammatan sammee dubbadhu jee. لم يستجيبوا فلم يستجيبوا لهم إساني كان أوان نجي فلم يستجيبوا لهم بشيء واتكان كان إساني في أوان نجي أبو مي قرتي دوبا قاوان بران لي ددم أرما كان تيسني سن هيا مي أنقصون مجرات جاني إجلين فني الله لنجي نمني لا سباسون تنتين خبكاي لا سنت اللي في سلال هو وجه جلت عبدو عبد أبونيزو وهذا كان قبن ججو ميما جلت عبدني افتنكتني هوري لا تغنت يا متشال كان يقول يا ربي الرئيس ايامتن هاي آه. وجعلنا بينهم وجعلنا ججون دقانا نتنقون موجة بينهم بينهم جدو ورقبروتي في ورقبرموتي نقون جي موبقا جتون هندق قدارا قوني جتون هليارا دوبقا إدو قوني ولد دبرني وآتك اللي قرتي دوبقا ولو دبسون دنديان جيبونيزو يولا فينا قرتي دوبقا نمخيا كونو هندق قمجرا جاني هنقسو چتر كام فتني وآتك تروفين دندياني يجي ممالي تقودن جي ورأى المجرم لقد أسمعت لو ناديت حيا ولكن لا حياة لمن تنادي ولو نارا نفخت به أضاءت ولكن أنت تنفخ في رماديك ولو كلامي قرتيت وقال لقد أسمعت لو ناديت حيا يو يا منا قويا هندال كني قويا يامتا odoon nama jirutti nama jiru lallabde silaa dhageeysiftee jecha namni jiru gartee lallabsuun tee qaaqaati qaaq halaalaa si dhagayani walaakin laa hayaata liman tunaadii nama ati itti lallabaa ooltuuf jiruun hin jirtu naman jirre lallabdaa akkam si godhanii ija sii himan hin dhageeysu ولو نارا نفخت به odoo ibidda afuufte odoo ibidda afuufu jiraatte أضاءت ibiddi silaa sii ifte amma ifaa keessa silaa jiraattaa haji wayyooyte jechu namni sirratti laffa hin jiru gurmuun hundi si folloyte horiin mana sii nafne humniti tee sii nafne halas gartee duba gaa silaa odoo gartee san ibidda silaa arra ifa keessa teeysaa haji guddatte ولكن أنت أنت تنفخ في رماد سيتو بربا دارا خيس أفوف جرا تناف داران فولت سيجارة قلي مال قونا جدوبا سيه من من أجيسو آه كان جي ما جدا ورأى المجرمون ورا المجرمون يجون دقار مشركتون وانقاف سني أركان جي النار النار يجون دقار إبدني أركان جتون دوبا قا إبد ربي إبد دوبا قا عذابا سني أركان جي فظنوا يجون يقن سيقا إبد سن أركان بدي ساني وان بيغني بجتشا أنهم أنهم يجون إسان مواقعوها إبدا خنا خيسة دوما قابو رافتنيا إبدا خنا نماتو اتقال جتشون يقن سنجي لم يجدوا عنها Akkanaami ibidda kana numaa itti galan itti gala jechuudha akkansa maaliif galmee isaanii irratti gartee duba gaa badii isaanii qaraan namni badii qabu gartee manuma hidhaa gala malee mana gaaritti hin galaa wayyaa daare tanaaf yakkansan فظنوا إسان يكنسن أنهم إسان مواقعوها إبدا سن كيسة أرقموا طهودا يكنسن جتشودا إبدا خنن ما تتقل يجودا يكنسن جي ولم يجدوا إسان وان أركن جي أنا جتشون إبدا سن الراجي مصرفا masrifaa bakka itti irraa garagalan hin arkan jebbore soo irkoo takka illee hin arkan ammallee ifiif irkoon arkan jechuudha jira masrifan jechuun bootaatti garagalan tokkollee hin arkan bakka itti dheeysan hin arkan jebbore soo masrifan jechuun gartee duba gaa mal ja'an bootaatti irkatan hin arkan masrifan jechuun gartee duba gaa ammallee bootaatti garagalanii itti gartee duba gaa ibidda kanarraa itti dheeysan hin arkan jechuudha. ولقد صرفنا ولقد صرفنا جتون نتخنو بيان سنجي هذا القرآن قرآن خنا خيز بيان سنة أكما ما بيان سارو من خنا كنو بيان سنجي من للناس المنما خنا بيان سنة من كل مثل شوفوا دون من اتهاج موتوا بيان سنة موجي كان الإنسان Cufa oduu namnitti haajamuu bayyansine. Wakaana al-insaanu jechuun ilmi namaa kunni ta'e nuti bayyansinuus ilmi namaa kunni ta'e jee. Aksara shee'in jechuun irra hedduu waa hundaati ta'e jee. Jadalaa jechuun jihaa muggudiidhaatiin jihaa falamaadhaatiin irra hedduu waa irra hedduu waan uumameeti ta'e jechuudha. Irra hedduu waan uumameet ta'e isaatu waa hundarra muggudii jabaata jee. Haqatti himtuus haqaan hin quufu jechuu ilmi namaa. Haqatti himtuus haqaan numa hin quufu jechuu kan abboleessu. Hayni isa hin quubsu. Hayyee. وما منع الناس Wamaa mana'a annaasa jechuun ilma namaa waan dhoorkine immoo jee. يؤمنوا An yu'minuu jechuun min an yu'minuu amanuu irraa waan dhoorkine jee. جاءهم Jaa'ahumul hudaa jechuun yoggaa qaceelloon isaanii dhufe. Hoggaa qaceelloon isaanii dhufe amanuu irraa waan dhoorkine jee. استغفروا ربهم Wayastaghfiruu rabbahum rabbii isaanii araarama kadhachuu irraa waan dhoorkine jee. أن تأتيهم Illaa an taatiyahum isaanii dhufuu dhabuu malee waan dhoorkine jee. الأولين Illaa an taatiyahum jechuun illaa adamu ityaaniim isaanii dhufuu malee waan dhoorkine. الأولين Sunnatul awwaliina karaa warra dabree isaanii dhufuu malee isaanii dhufuu dhabuu malee waan dhoorkine immoo jechuun akka warra dabre halaaketti isaan halaakuu dhabuu makiyyaatu amanuu isaan dhoorke. Akkaan warra dabre halaaketti isaan halaakuu dhabuu kiyyaatu santu amanuu isaan dhoorke jee. يأتيهم Yookaan isaan dhufuu dhabuu malee waan dhoorkine. Azaabni isaan dhufuu dhabuu malee waan dhoorkine jee. Qubulaa jechuun akkana naan dhugaadhaan malee. Qubulan jechuun zaahiraan isaan dhufuu dhabuu malee waan dhoorkine jebboleessa. Qubulan jechuun isaan zaahiraan isaan dhufuu dhabuu malee waan dhoorkine jebboleessa. Kanaafuu haata biraa keessa maal jee? Maal jaanii kadhatan faasqit aleynaa faasqit aleynaa faasqit aleynaa kisaman min assamaa. Faasqit aleynaa nurratti gabbu buusi bakka amantiidha. Ni amananiif nu eeguu gartee nu eeguu mannaa. Faasqit aleynaa jiruu dhabuurra irra nu wayya. Faasqit aleynaa nurratti bubuusi kukuffisi. Kisaman kukkutaa azaabaa min assamaa samiirra azaaba kukkutamee wal faanarra gartee duuba gaa namarra bubu. Sammee nurra bubuusii jedhan kunta min assaadiqiina yoo ka dhugaa dubbattan taate. Yoo isinummaanuu dhugaan isin bira ka jiraattu taate. Wama jettan kanaa ka dhugaan jettan yoo taate mee nurra bubuusi jedhan. Haata kaan keessatti maal jedhan Allahumma in kaana haadhaa huwa alhaqqa min indik. Yaa Rabbi wanni Muhammad deemuun kun haqa si biraa dhufe yoo ta'e yaa Rabbi itti nu qaceelchin jenne silaa akkana jechuu qabanii bar. Haqan fedhanii mi duraanuu. Faamxir aleynaa hijaaratan min assamaa'i hayni dachii tana bu'ee haqaan jiraachuurra faamxir aleynaa hijaaratan min assamaa'i dhagaa samiirraa nutti roobi duraanu yaasii jedhan boleessu haqa duraa bar. Haqa duraanu dhabamsiisii jedhan. Akkana jechuun akkam jechuudha. Baaxila fedhan jechuu bar isaan. Allahumma in kaana haadhaa huwa alhaqqa min indik. Yaa Rabbi quraanni dhufe kun dhugumaan dhuguma si biraa dhufe yoo ta'e yaa Rabbi itti nu qajeelchi. Baaxila ta'u immoo Rabbi dhagaa gartee duba gaa nurraa waan sani buusii illee numa taati. Yoo haqa ta'e gartee duba gaa dachii irraa duraa nu fixi jedhan. Haqaa wajjin ta'uu hin dandeenye. Hayya maal jettan akkanaa bar. Namni gari hayni ija baysa. Ija baysaa bar. Haqaa wajjin ta'uu hin danda'u namni gari mata dhukkubsa inni. Haya. وما نرسل المرسلين Wamaa nursilu lmursaliina jechuun nuti ergoonee waan erginu immoo jee. مبشرين Illaa mubashiriina jechuun dhugaadhaa nama gammachiisu haala ta'aniin malee waan erginu jee. منذرين Wamaa nursilu lmursaliina nuti ergoonee waan erginu jechuun azaabni malee kanaan naan dhugaadhaan malee. Azaabaan duratti duuba kan azaabaan buufne azaabaan duratti waan erginu immoo jee. Azaabaan naman eegallu jechuun nuti diddiinaadha duratti finna malee. Eega isaan nama dinniinu san didanii azaaba faana finna malee hogguu dura azaabaan naman eegallu jechuudha. Wamaa nursilu lmursaliina jechuun nuti warra ergame kana waan erginu azaabaan duratti waan erginu illaa mubashiriina ka jannataan nama gammachiisan haala ta'aniin malee waan erginu jee. ومنذرين عذاب الرا خنما دنين أنا لتاني ملي وان ارجنو جي يجادل الذين akkanaan naan dhugaadha gartee azaabarraa dura dinniin atti kannineetichi booda duuba gaammallee azaabni dhufa wajaadilu jechuun ni falma jee الذين كفروا alladhiina kafaruu warreen ambiyaa didan duuba gaani falman jee باطل baaxila qabatanii falman cubbuudha fedhan isaanii cubbuu qabataniiti falman jee haqan fedhan kaa haqa duraan dhugatti jedhanii mire اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء هاي نقول لفما نركسي وان در دلين هند ندورك دوما يا ربي درا دچرا نقلتي جان جچ بر ونكس جاني فايدة راقبا فايدة راقبا برنا هاي نزنا نمن من دور كوري نزنا نما dhorkaa bar deebise farshoo dhuguudha nama dhorka nama zallamuudha nama dhorka hayni hoggaa dhufe tanaafi nuti aadaan teenya tana rabbi duraa dachirraa nu galchi jarroo wanta dhagaa nu roobe akkanaaba maal jetta yaabbore tana ajaa'iba ليدحضوا ويجادل يجون فالما الذين كفروا يجون ورين كفرن فالمنجي باطل بالباطل باطل قبتني فالمنجي ليدحضوا به أكيسان بل ليسني داف فالمنجي حقا الحق يجون حق إرقولين دفتين كان كيسان بل ليسني داف فالمنجي اتخذوا أكا قلبي ما خيسا حق كان بل ليسني داف جتش قرتي بقى باطل قبتني باطلا فالمنجي خابوني سولان واتخذوا واتخذوا يجون إسان قرأتني آياتي يجون قرآن كتابة آية قرآن آية كتابة خياني قرأتنجي ما أنزل آياتي يجون قرآن خيا خناني قرأتني وما أنذروا يجون وان دنين من إنساني وان دنين من سني قرأتنجي دنين وان دنين من إنساني قرأتنجي جورا دنين دنين أنبياء نساني كن تساني قرأتنجي هزوا Huzwaa qishnaadha godhatan itti qoosaa godhan jechuudha. Inuma akkana je'ee miti. Inuma akkana ja'aa miti jedhanii qoosaa godhatan jebboleessoo. ومن أظلم Akkanaan naan inumaa kun gartee duuba gaammallee akkana ja'aa miti jedhanii qoosaa godhatan ammoo jee. ومن أظلم Waman azlamu namniif miidhe waan jirummoo. ذكر Mimman dhukkira jechuun dhugaadha gartee duuba gaa nama gorfamerra namni miidhe waan jiru jee. آيات ربه أنبياء kijibsiisuurra qoosaan godhuun suni itti qoosaa godhuun saniitu ashaddu takziib jedhan irra jabaa waa kijibsiisuudhaatii jan kaabboleessu itti qoosaa godhuun sun inumaa akkanaatiimi kun akkanaatiimi inumaa irra kana ja'aa miti ja'anii wooma inni gorsa keessa kennu waan akkanaa kanatti qoosaa godhan jechuudha. Haayee akkasi kaabboleessoo gartee duuba gaammallee haaya duuba gaammallee san godhatan isaan jee. ومن أظلم ومن أظلم نبني ميد وانجرو جي ذكر ممن ذكر نما غرفمي جي آيات آية ربي ساتين قرآن ربي ساتين غرفمي أعرض عنها فأعرض عنها جتون قرص قرآن سنيرا غرغر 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 رنمني ميد وانجرو موجي نسيا ونسي جتون كلك سر جي قدمت يداه وقدمت يداه جتشو ونسي جتشون نقارا قد بقى خيرا فترا ما قدمت يداه وانا الكزاد ليد بديد لك بديد لك إرام فتي أني نمقاري جتشون أما إفسير نمني في وانجر موجه جعلنا ونسي خيرا فترا ما قدمت يداه waan harkisaa dalayde duuba gaa san irraa duuba san duuba gaa irraanfatee badii harkisaa dalayde irraanfatee nama gaarii kaybsee herra namni miidha waan jirummoo جعلنا innaa jacalnaa nuti ni goone immoo ormi kun duuba wanni baaxila qabatanii falmanii duuba gaa nuti nama gaariidha jechuu ibsee haniif jee على قلوب إنا جعلنا نتنقون على قلوبهم قلبي إساني رد نتنقون جي إسان قرى ددني غرقلان نقون أكنة ججون هقوقي لقون مو قلبي أفان شوفن جي يفقهوا ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ترى درات أمنوا ددني را غرقلان خلاص قرتي بقى قلبي إساني أفاني شوفن هاي خرات قرسني ستين قوم قبن شوف هذا يسين هاي أن يفقهوه An yafqahuu jechuun min an yafqahuu jechuun quraana kana beekuurraa jechuun quraana kana beekuurraa cufaa keessa goone jee. Yoon beekin gartee gurraan dhagahuun faayidaan qabdu jechuudhaaf deema gaabboleessu. Maaliif gartee duuba gaammallee ilmi namaa mataa dhagahuudhaa qofaa miti. Samcinaa waa seenaadhaa jala jiraami gurraan dhagahuun qoftiin qaceelloon taatu. Haya fahmiidhaatu gartee duuba gaa jabdu. Ayyafqahuu jechuun quraana kana duuba gaa beekuurraa hagoogii keessa goone jee. Wafii aadaaniim jechuun ammoo gurreen isaanii keessatti ni jira jee. Waqran jechuun duudummaadhaa jira gurriniis duudaadhaa humaan dhagayan jee. Qalbiin cufaadhaa gurriniis duudaadhaa isaan isaan faraqaa duraa haqatti dhufe kana dinnaaniin gurraas duuchee gartee duba gaammallee qalbiidhaa cufe. وإن تدعوهم وإن تدعوهم tanumaafuu gartee yoo isaan yaamte jee. Isaanii akkasiisan kan qalbiin cufaadhaa kan gurri cufaasan yoo yaamte jee. إلى الهدى gara qaceelloo koottaa qaceelloon kunoo gamanaati qaceelloo koottaa jettee yoo yaamte falan yahtaduu jechuun isaan hin qaceelan jee. Idan jechuun yoggaa duuba gaa duudummaadhaa fi cufaan qalbii irra jirtu san hin qaceelan jee. Abadaa zalaalamitti hin qaceelan itti iyyaadhaa ooltuun suman dhagaan jechuu. Waa takka gartee duba gaasin dhagaan haqa kana beekuu hin danda'an jedhe. وربك الغفور وربك jechuun ammoo rabbiin kee jee. الغفور jechuun isa namaaf araarama heddummaa taatee san immoo jee. Diliin hanga feete heddummaattu yoo addeebita sumaaf araaramaa. ذو الرحمة jechuun saahiba rahmataati jechuudha akkaan rahmata namaaf godhaa jee. يؤاخذ لو يؤاخذهم odoo isaan qabee jee. ما كسبوا Cufa waan isaan dalaganiitiif duuba gaa odoo isaan qabee. لعجل لهم لعجل لهم isaaniif silaa duuba gaani jarjarsa jee. Azaaba duniyuma tanarratti isaanii jarjarsa jechuudha akhiraarratti cin dabarsuufi jee. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا يجو ولو يؤاخذ الله الناس ربين المنما خنو سوق بما كسبوا waan cufa waan carraaqaniitiif duniyaa tanarratti osoo qabeemmoo لعجل akkanaan naan dhugaadha ما ترك على ظهرها من دابة isaan qofaa miti duuba gaa azaabni isaanii hayawaana biraatu wal gahe warra dachiirra wajjin jiraatan kana kana hundaa'u silaa wal gayaa laakiin rabbiin gartee duuba gaammallee garii gartee duuba gaammallee aakhiraadhaafti achi dabarsaaf jechuudha. بل لهم بل لهم lakkii isaaniif ni jira jee. Azaaba waa ittiin jarjarsu duniyaa tanarratti azaaba wal gahu jechuudha ka gartee dachii hunda wal gahu azaaban kaassaan kaassaan numa jiraa beek bakka takka takka gartee kophutti ganda tokko tokko itti buusuun ni jira haa ta'u akka kafranitti akka dachiin hundi kafartetti hunda waliin gahuutu hin jiru. بل لهم isaaniif ni jira موعد jechuun baallamaatu baallama azaaba sanii jiraaf jechuun guyyaa baallamaa godheetiifiin itti dhiise jee. لن يجدوا isaan kan hin garre jee. من دونه baallama sanii asitti jee. موئلا jechuun dhugaadha hirkoo tokkollee kan hin garre sanii saniitu isaaniif jira bakkitti hirkatan kan duraa bakkitti hirkatan hin garre odoo dirqamaati deemaatumatti dhaqan malee karattiin duraa badee karaa biraarraa maqaan numa hin danda'amu jechuudha karaa azaaba san naman geessin yoo toobaa taate malee karaa biraattiin akkan qixaaxa sanitti hin dhayne baqadheetiin karaa biraattiin dhokadhaan numa hin jirtu jechuudha bakkitti dhokatan hin jirtu. وتلك القرى وتلك القرى jechuun ummatoowwan dabarte san jee. أهلكنا وتلك القرى jechuun ummata dabarte sanii أهلكنا ummata isiniin dura dabarte san أهلكناهم nuti isaan ni balleessine jee. ما ظلموا لما ظلموا jechuun dhugaan anbiyaa isaanii kafarraa ni balleessine jee. جعلنا لما ظلموا jechuun anbiyaa isaanii dinnaa ni balleessine immoo. جعلنا وجعلنا jechuun لأجل ظلمهم jechumaa bar isaan gartee anbiyaa isaaniitti kafarraan balleessine jee. جعلنا وجعلنا jechuun nuti ni goone لمهلكهم jechuun halaaka isaaniitiif ni goone jee. Yogguma badii dalagan san waa ittiin buufne halaaka isaaniitiif ni goone jee. Maw'idaa jechuun baallama beekamaa ta'e gooneef jechuudha. If dura baallama beekamaa ta'e gooneetiif yoggaa baallama sanirra dhufan kutan jebboleessu. Kanuma dalaynaa. Isiniis akkanuma yaa orma kanana isiniis akkanumaati. Baallama achi baallama fuulduratti isinii gooneetu moggaa baallama san keeysan kuttan jechuudha. Kana jeen. وإذ قال موسى وإذ قال موسى جتون دغادا كان قصة نبي موسى كتي وإذ قال موسى جتون نبي موسى دان دوبا نبي موسى يوغا جي سمي دبدو جي akkana naan bar sababiin aayanni kun itti bu'ee jechuudha. Warra banii Israa'iiliitu duuba gaammallee nabi Muusaa gaafatan. Man a'lamu nnaasi yaa Muusaa jechuun irra beekaan namaa eenyu yaa Muusaa jedhaniin. Faqaala duuba gaammallee ana a'lamu nnaas jedhe. Anaatu irra beekaa namaatii. Anaa irra beekaa namaa jeen. فعتب الله عليه ربين itti anaannate duuba. Maaliif hoggaa ilmi anuu yoo namni illeen dhabame anuu ka isaa ol beeku nin jira anaatu irra beekaa namaati kamijja'a jeenti anaatu irra beekaa namaati kamijja'a anuu ka isarra beeku isaa ol hafe yoo namni illeen jiraachuu baate akkamitti akkana ja'a jeen rabbiin itti anaannate duuba hoggaasani gartee duuba gaa maal jeen yaa Muusaa gabricha keenya tokko jira kasirra ilmii beeku bakka akkasii takkasii jira waldaa bahara ruumii fi faarisi jira deemiitii ilmii irraa qaree jeen ammallee si haftee jirti edaanuu matummaan ana a'lamu nnaasi irra beekaan namaa ana jechuudhaatu wallaale jechuudha laal matummaan kanaatu wallaale irra beekaan namaa ana jechuun wallaalaa jechuu gartee obboleessu maaliif gartee duuba gaa ilmi namaa kun waan hanga tokko beeke malee waa hedduu wayi beeke hin beekne bara tanaaf jecha gartee duuba gaa sababaan akkasitti bahiin akkasitti taate وقل لمن يدعي في العلم منزلة علمت شيئا وغابت عنك أشياء وقل لمن يدعي في العلم منزلة علمي أن وقفها بغمالي نمني برام بيغنا مجون أتجي إيجي علمت شيئا أنكم تقر بيتي وغابت منك عنك أشياء واحد سر هذا وأنا تبيت الر وأنا تنبيخني إر قدار جيني جبل علمي ما تشون تاتو يجو أنا تربيخ أنا ما يعني سبحان الله هايا سنو ولا لما ثم سنيتو العلامة ولا لا وإذ قال إسينو أنا أعلم الناس ستين ديفتو هاي مال وان بين هدو قرتامي أنا أعلم الناس ستين أيو مال جدا وإذ قال وإذ قال موسى موسى يوغا جيغا دبي ربي رات رفنان ديمو رمرته يوغا جي سمي دبدو جي خادم تجسا دوبا يوشع بن نون كان جاني سني يوغا جي سمي دبدو جي أبرح لا أبرح يجون أن دابتنو يخاو لا أبرح يجون لا أزال أسير ديمورا ديمون ديسواني دوبا يوغا جي سمي دبدو جي أبلغ حتى أبلغ يجون أمان قوتي جي مع البحر مجمع البحرين يجون ولد بحر رومي في فارس أمان قوتي بحر عاليان برا الديمو في خبي إيران تنرى الديمو ولد سامان قوتي أنديمو ران دابو أنديمو ران دابو قاجي سمي دبدو جي أمضي Rabbiin qachitti baallama naa godhee sheeyni sirra beekuchi jiraati irraa qara inaan jeeti achi asittin dhaaphoo gaaje sammee dubbadhu oo amdiya jechuu yookaan hammaan dabarsutti jee qubaa zamana dheeraa hammaan dabarsutti jechuudha waan achillee gahuu dadhabe zamana dheeraa hammaan dabarsee taabutti duuba gaani dhaaphoo gaaje sammee dubbadhu jee فلما بلغا فلما بلغا جتون جر لما يقوم جي مع بينهما مجمع بينهما والدبار رومي في فارس يقوم ديماني جي نسيا حوتهما نسيا جتون دغار غرتي دران نيان جاني قرطمي وادتني زنبيل كيز ديمانين زنبيل كيز ديمتنين غرتي دوبا غاوان نياتا خرن نيانو سنكي جانيتي وان افان بحر الريا اني قرطمي فراتني چيزا وادتني زنبيل كيز قاتني قربان كن ديمان نسيا جتون سالچون الرام فتنجي حوتهما Huuxa'umaa jechuun qurxummii isaan lamaanii oduu qurxummiidhaan irraanfatan jechuudha. Muusaan qurxummii sanni nyaannaa nuuf hin jenne. Gurbaan qurxummiin nu kuttee itti bargaa qurxummii hin qabnu waan laaqanaa nyaannu illee hin qabnu jee itti himne jechuudha. Nasiyaa isaan lachuun irraanfatan huutahumaa jechuun qurxummii isaan lamaanii oduu qurxummii isaanii ni irraanfatan jee. فاتخذ سبيله Fattaqada qurxummichi ni godhate immoo bakkuma tattaa'ani godhate jee. سبيله Karaa isaa duuba gaa ni godhate jee. البحر Bahar keessatti ni godhate immoo jee sarabaa akka fooddaa godhate jechuudha godhate. Akka fooddaatti gartee duuba gaammallee xaaqaa manaatti akkasi baharri kun banameetuma akkasi ta'a jechuudha. Bakka inni seene sani. Inni edaanuu kanuma waadame kanaatu utaalee bahar seene. Hayyee. فلما جاوزا Falammaa jaawazaa jechuun dhugaadha. Bootaa duuba gaa qurxummiitti irraanfatan san yogguma dabran jee. قال لفتاه Qaala jechuun dhugaadha Muusaan ni jee lifataahu kaadimticha isaatiin ni jee isaan zambiila keessa deemaanii jee. آتنا Aatinaa jechuun mee nuu fidi jee. غداءنا Hadaanaa laaqana keenya mee nuu fidi jechuudha qurxummiin waaddiidha jechuu kanarraa beeyna gaa. Hayya qurxummii dheedhin nyaatanii waaddii jechuu kanarraa beeyna. Aatinaa jechuun nuu fidi hadaanaa jechuun dhugaadha. Laaqana keenya mee nuu fidi jeen jee. قد لقينا لقد لقينا nuti dhugaa qunnamne jee. سفرنا هذا من سفرنا هذا imaltuu teenya taarra baane tanarraa qunnamne jee. نصبا Nasabaa taaba qunnamne dadhabne tiime waan nyaannaati waan nyaannu san duuba gaammallee nuu fidi jeeni jee. قال أرأيت Akkana yennaan dhugaa dhagartee duuba lam yajid Muusaa taaba hattaa jaawaza almakaana je. Nabi Muusaa nabiyyiin akkana je. Nabi Muusaan taaban garre hamma bootaatti deemu bootaa silaa sheeytichi irraa qara'uudhaa deemu sun hamma bootaa san dhufutti dabru san bira dabrutti taabumaan agarree je. Namni karaa ilmiidhaa seene taabni itti mul'atu jammatumaanu. Barakaa ilmiidhaarraa namtichi tokko ilmiidhaaf jecha deemte hanga feetellee laffaatu gartee taabni ittuma mul'atu jedha. Nabi Muusaan taaban garre achiin duratti. Laaqana beelaa sin agarre. Eeguma bootaa san achi darba achi bira dabree taabaa fi beelaa fi kun hundi itti mul'ate duuba. Hayyee. قال أرأيت Maal jedhan? Akkamiin kutee? Rabbi kuchisa. Maal jedhan? Rabbumaan kaase. Duraanuu alaama godheef Rabbiin. Hogguunii fi sheetichi bakka gartee qurxummii tanatti dhabde bakka san jiraa jeen qurxummii dhabnaan sheetichichi jiraa jechuudha alaamaa godheef. Qurxummii yoggaa isaan gattattaa'anii odootuma taa'anii utaalee seene. Bakka gattattaa'anitti gaduma taa'aniituma gaafuruma fudhatan. Akkasi gartee duuba gaa utaalee baara seene qaawa godhate gurbaani wayitti himee arke Nabi Muusaan gahaa woo mee nu kaasi jeetuma kuta. Deemanii deemanii hoggaa achi deeman taaba beelumaafuu isaa osoo dadhabbi. Ammaan tana aatinaa gadaana boo mee if wayyeessinee waa wayyooynee deemna mee laaqana san nu fidi jeen. Akkasitti gaamma asitti walii himan jechuudha. Hayyee. Maa'ul hayaatiin sun waa sayyaami. Maa'ul hayaatii tuqe jechuun sun sahiyaa miti jedhan. Haaya. قال أرأيت Qaala duuba gaammallee ni jee nabi muu qaala kaadimtichi nabi Muusaa kun ni jee ara'eeyta jechuun mee naaf odeessi jee. أوينا Idha weynaa jechuun yoggaa qubanne jee. الصخرة Ila sakrati jechuun inda sakrati bakka dhagaa guddaadhaa sun yoggaa gattetteenya jee. إني نسيت فإني الحوت نسيت الحوت قرطمين أتشكتيتي ودو قرطمي سيمو فإني نسيت الحوت ودو قرطمي سيمو أنا تشتين الرام فتجي وما أنسانيه وما أنساني هجتون دو سوانا الرام فتشيفني موجي الشيطان شيطان ملي وانا الرام فتشيفني أنا أذكره إذا زيد بچورا وانا الرام فتشيفني جي اتخذ واتخذ يجون إني نقرأت جئني جي سبيله خراب إنسان صندوق قام الليل قرأت جين جي البحر في البحر باركي ست خراب إنسان زن قرأت عجبا أجبا جتشو وانا ما جائب سيسا قرأت بحر ولتندبني قاوانا كسمت في وانا ما جائب سيسا قرأت جئني جبوليشو. قال ذلك. Qaala nabi Muusaa ni jee dhaalika jechuun qurxummii dhabuun sun jee كنا نبغي. Maa kunnaa nabgii jechuun waan ka barbaannu taane bakki yaanuufu achi jee. ارتدا. Maa kunnaa nabgii jechuun waan ka barbaannu taane milikkanni duuba gaammallee milikkanni bakki ishee inni jiruun qurxummiin dhabamuudha je'eetiin fartaddaa isaan lachuun dacha'an jee. آثار. Alaa aathaarihimaa jechuun faana isaan lamaanii kan irra dhuman san irra ni dacha'an jee. قصصا. Qasasaa jechuun faana dhawachaadhaati, faana reefurra dhuman. Qasasan jechuun faana dhawachaadhaati irra deebi'an jee. وجدا. Yookaan qasasan jechuun dhugaadha gartee duuba gaa oduu qurxummii haasawaadha dacha'an jechuun nu mataa jedha. Qasasan jechuun faana isaanii ta duraanii dhawachaadhaati irra deebi'an jee. وجدا. Odootuma deemanuu duuba gaammallee bakka dhagaadhaa yoggaa dhuman fawajadaani arkan jee. من عباد. Abdan gabricha tokko min cibaadinaa gabricha keenyarraa katee tokkochitti arkan jee. آتيناه. Aateynaahu jechuun kan nuti isaaf kennine jee. من Rahmatan jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee gaa. Haaya rahmatan jechuun dhugaadha. Hikmaa kan isaaf kennine.